Assalaamu alaikum wa rahmatullaahi wa barakaatu. Kabajamtootaaf jaallatamtoota hordoftoota Iftuutu, akkam jirtu? Nagaa keessanii? Alhamdulillah, nagaa kooti. Iftuutuufiif warroonni addisii taatan subscribe, like, share gochuun dagatina. Warroonni haga yoonaana waliin turtan guddaa galatoomaan isiniin jedha. Walaloo mata dureen isii "Godaannisa Laphee" jettuun isinii qabadhee dhiyaadhe. Erga dhaggeeffattaniin booda like, share gochuun dagatinaa. Godaannisa Laphee. Godaannisni maalii? Mee waan saanaaf himaa, hiikaa itti laachuun anaaf baay'ee cimaa. Gaafa yaanni wayii laphee keerra taa'ee akka hin fayyinetti keessi kee madaa'e. Madaan sun kulkulee gaafa sirraa mala'ee sana booda qorree godaannisa ta'e. Laphee keerra taa'a jireenya kee guutuu akka hin dagannetti hanga gaafa duutuu. Lakkaahameen dhumu godaannisni dhibbaa. Lakkaahameen dhumu godaannisni dhibbaa. Kan rakkoof kan dhibee, kan jaalalaaf jibbaa. Tokko lama jechuun guyyaan har'a geessee, guyyaan sun darbee waan baay'ee balleesse. Tokko lama jechuun guyyaan har'a geesse, guyyaan sun darbee waan baay'ee balleesse. Wanta dabarsine himuudhaaf tarreessee, afaaniin dubbadhee qalamaan barreesse, danda'ee hin fixu, seenaan haa dubbatu isa garaan kan koo yaadatee gubatu. Danda'ee hin fixu, seenaan haa dubbatu isa garaan kan koo yaadatee gubatu. Meeqaa kamtu jira waadaa waliif seenee, kan waliif kakatee gaafa guyyaan geessu waan hunda dagate. Daandii dheeraa deemuuf waliin bahe manaa, osoo deemaa jiruu karaatti wal gana. Kaan sobee kakannaan tokko dhugaa se'ee riqicha tokkorra waliin laga cehe. Sobee sossobeetiin namarraa fageessee akka hin fayyinetti laphee isaa madeessee hallayyaatti gatee ofii biraa dhiise. "I love you" jechaa kan hallayyaa seenee of duuba hin deebine yookaan gaman ceene. Meeqa kufee hafee, meeqatu rarra'ee kaayyoof mul'annisaa kan harkaa harca'e. Jaalala sobaatiin hamilee isaa cabsee kufa hin taane kufee kan ka'uu dadhabe. Jaalala sobaatiin hamilee isaa cabee kufa hin taane kufee kan ka'uu dadhabe. Tokko lamaa miti, hin fixu lakkaa'ee nama godaannisni laphee isaarra taa'e. Waanuman argeef waanuman dhagahe keessa koo na quuqee barreessuudhaaf ka'e. Godaannisa Laphee.